كن تمساسا ميديا قناة فجر الإسلام بري إسلام ما ولقات تربانتي يرو تكايسن لقبو أمودو جوتي هدو ولين رشيد صادق. أستاذ عباس إتيانا برزيدنتي كونسلي درغغو أوروميا كانتان برا ميديا لين هدون إسلام ما فالا غباسا جران كانتي ميديا فجر الإسلام كنواي إسلام ما كاباف كبان فودي أمة إسلاماتي في دبرسا جرو كنا أكا جبه فنو دامنيم. اتقافة تماما مالي موت إسلام ما قدنا ولا قلتا أنا نولي كابا شيخ محمد شفا قويا دلبتا جتشوني قويا قافة قدبي سديتي جي سديكم لما كل سديتي درقوتا مسلمة أنا نولي كابا زوني نولي تيفي قند هروتمسا مسجد سعدا جرم كيستي لنجي متدرين سادا إما برنوتا أمنتي إسلاماتي في توكما درقوتا مسلمة أنا نولي كابا إجارو جدو إرتي كنا أولاني روم. وهذا قدان كم بيكتوتا علموتا دائواني في أمة بالآخر ما تسو مقالا نقمتي تقيقيف رمي راجي يعقوب فقده أنا كان إسلام ما كبردوف كان نغرغاري قرآن كفوسو هنتاني يسوس كريستوس يو كان نبي إسان نغافي رامان ربي إسان الراحة جراتم علمنا ما أكتان دبتو جدام إغا كنو دواني جوغو جاراتي كبندي سني ديان نيدا كان ودو سنيف دبرسوان رشيد صادقي في إفا واللقاتي في نسري واللقاتي هنگا تمرس كنتا كينياتي نفانا تران أفيرا كينيا كان خبجاتي أما غرب اللي وي بيسيسا سيب كمنا وبسان نجيب فدو معلوم ما فجري هرّه بدو فجري جتشوني ميديا إسلاما ديما فولو قداهم دمتي مسلمة نسيكا باچودا فدو غمّني علماء روكتي إسان أرغيني حقا قوتي باسا واتكن صدادو ديمي شيري قديب قربا أتمتو إيسا جيرا جتي سلام بربادو كنون الرجرا سمالتا تنگرتو ديمني فولو قوني ميها جبه فنو عدوي مسلمة متى رايجنو أستاذ عباس إتيانا برزيدنتي كونسلي درغغو أوروميا كانتان برا ميديا لين هدون إسلام ما فالا غباسا جران كانتي ميديا فجر الإسلام كنواي إسلام ما كاباف كبان فودي أمة إسلاماتي في دبرسا جرو كنا أكا جبه فنو دامنيم. نموني ميديا فجر الإسلام كان هردفتن ميديان أكما بيكا مغا موتوما صدفا كين موتوما أفرفا جدامي بيكا موانتيف ميديان كينيا ميديان فجر الإسلام جولي كاكاچالي ديني جالتون ديني خدما جرتون ودفنو إسلاما ودفنو مسلما أجيس أسيس ولتقبني حواسا إساني برانغا حاجران وانتيف ميديا كان أكادي قرتن براك دابتن واندن ديتن مدامسا إن شاء الله سمي دبرسو في الله سبب ميديا كان سبب كونسيدر قوت مسلم أوروميا ريجي وباين والأقرر والربسني نوتيس نما ميديا كان أرجع دقه الرقودة فرت الراتوكو وانتيفي ميديان أدى وان بوليتيكسي وان دنيا وان أدى قفديهس كونيغا وان ديني وان قرآنا وان حديثا ولتكابي سيدي حسا جرا وانتيف إن شاء الله كهردفتن وان دندتنين كبر الآبتن أكسمس ميديان كن كان جالات تجمع أكا وجتوس دامنيم أكا جاسا كونسلي درغغو أورومياتس ولين جبتسنا ميديان كنس كونسلي وجن جمع أكا وجتوس دامنيم نوس أكا ميسينس ميديات وقوتتي أكا كونسلي درغغو مسلم أورومياتي qabeenya keenya qabnu dargaggeessa keenya caasaa keenya bakka hunda jiru waliin jabeessinaa miidiyaan kunis akka jabaatuuf innis sadarkaa jiruun kaawunsilii dargaggoota musliimaa Oromiyaa caasaa hanga gadee jirutti walitti maxxanee akka dalagu gorsa akkasumas dhaamsa obbolummaa ijoolleedhaaf hooggantoota miidiyaa kanaatiif dabarsinee jirra. Rabbiin gaa miidiyaa kanas bakka guddaan gahee uummata keenya hundas akka yaannoo fi bakka yaannoon gahee onnoo agarsiisu. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
itti gaafatamaa mana maree dhimmoota islaamummaa godina wallagga lixaa naannolee kaabbaa sheek Muhammad Shifaa guyyaa dilbataa jechuunis guyyaa gaafa 28 ji'a 3/2018 dargaggoota muslimaa naannolee kaabbaa zoonii nooleetii fi ganda harootumsaa masjida sa'aadaa jedhamu keessatti leenjii mata dureen isaadha dhimma barnoota amantii islaamaatii fi tokkummaa dargaggoota muslimaa naannolee kaabbaa ijaaruu jedhu irratti kennaa oolaniiru. الله أكبر الله أكبر الله أكبر hawaasni fi imaamni masjida sanaa sheek daawud goobanaas irratti hirmaatanii jiru. saganticha irrattis hoogganaan mana maree aanaa sanaa sheek Muhammad Shifaa miidiyaan Fajrul Islaam isaan keessatti argamuudhaaf akka gammadan dubbatu. Fajrul Islaam miidiyaan amma jedhamee baname kan jedhamu kan nu bakka bu'e kan sagalee keenya ifa nuu baase kun baay'ee itti gammanne wallahi rabbi nuuf guddisu amiin jedha rabbi nuuf guddisu baaxilli meeqayyuu miidiyaa irratti ol ba'ee labsamaa oola ijoollee waan meeqatu miidiyaa irra faca'ee himamaa oola kan sagalee islaamummaa kana nu ibsu kan maalummaa keenya eenyummaa keenya ibsu kana kan nuu baname rabbiin akka inni guddatu rabbi nuuf taa'isu. xumura irrattis dhaamsa miidiyaa Fajrul Islaamiif dhaamaniin miidiyaan kun rakkoo fi bal'oo hawaasa keenyaa gadi bu'ee qoratee hawaasaan akkuma gahaa jirutti ammallee haaluma kanaan akka itti fufuu qabus dubbatu. miidiyaa kana waan inni jechuu barbaadu miidiyaan kun jabaatee sagalee uummata muslimaa ta'ee lafa waltajjiin garaagaraa jiru dhaqee haala naannoo qabatamaa ollaa rakkoo masjida keessa jiru rakkoo hawaasa muslimaa keessa jiru nutis inshaallah gara fuulduraatti miidiyaan kunis deemee ilaalee daawwatee akka inni qilleensa gubbaa oolchee rakkoo uummata muslimaa rakkoo uummanni keenya qabu akka rabbii gaditti sababa taatanii akka inni furmaata argatu kan nu taasiftanii jedha. inni lammataani akka aanaa keenyaa kanaattis magaalaa keenya keessa masjidi ijaaramee karaarra jiru jira kan ammallee dandeettiin uummataa amma danda'e ijaaree uummanni keenya kuni lafa qarshiin dhumuu jala gaheetti ijaarsi kuni dhaabbachuurra gahee jira. kanallee dhuftanii daawwattanii ilaaltanii masjida kana fuutanii miidiyaarra akka nuu baaftan isinii jechuu barbaada. miidiyaa kanarraa immoo abdii guddaa qabna. miidiyaa kanatti gammanneerra. miidiyaa kana gara fuulduraattis ittiin boonna. sagalee keenya ifa nuu baasa sagalee aalima keenya sagalee mashaayikan keenya sagalee du'aatota keenya imaamolee keenya sadarkaa gubbaa hanga gajjallaa jiran kan namni isaan hin beekne kan islaamummaa kanaaf waan meeqa rakkataa turan akka inni ifa baasu akka inni sagalee isaa bakkeetti nuu baasu abdii guddaa irraa qabna jechuun barbaada. miidiyaa keenya kana bira dhaabbannaa hin deeggarra. Allahu akbar Allahu akbar. kabajamtoota daawwattoota keenya kun miidiyaa Fajrul Islaamii oduu haala torbanii irratti qabannee dhiyaannee isin dhageessifna. oduu waliin kan isinii waliin turu Annasrii Wallaggaati. sanbata darbe jechuun gaafa guyyaa 28 ji'a 3 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti sagantaa muhaadaraa guddaan magaalaa Naqamteetti gaggeeffame. sagantaan kunis kaayyoon isaa kolleejjii Islaamaa Wallaggaa fi Yuunivarsiitii Sunnaa Dr. Sheek Muhammad Hamiddiiniin gaggeeffamu gidduutti waliigaltee waliin hojjechuu fi waliif mirkaneessuudha. sirna sagantaa kana irratti ulamaa'in gurguddoon hogganoonni amantii fi qaamoleen majlisaa olaanoon magaalaa Finfinnee fi Oromiyaa irraa argamaniiru. jilli pirezidaantii majlisa Oromiyaa Sheek Gaalii Muktaariin durfamuu fi jilli majlisa magaalaa Finfinnee Sheek Haji Sultaan Amaan Eebbaa saganticha irratti argamanii jiru. jilli gumii ulamaa'ota Itoophiyaa Dr. Sheek Jeelaan Kadir, Dr. Sheek Muhammad Hamiddiin, Mufti Abdul Qaadir Dambidolloo, Mufti Ibrahim Baabboo fi warreen biroo akkasumas sirna saaqiinsaa kun qaraatii Qur'aanaan erga jalqabamee booda haasaan simannaa fi saaqiinsaa taasifamee jira. sagantaa kana irrattis pirezidaantiin majlisa Oromiyaa Sheek Gaaliin Muktaar dubbii jajjabduu fi waadaa bareedaa ummataaf galan. dubbiin isaan dubbatan keessaas ani kana booda ambaasaaddara Wallaggaati jechuun jaalala ummata Wallaggaatiif qaban ibsanii jiru. kana booda ambaasaadarri Wallaggaa Gaalii Muktaar ta'uu asumaa waadaa isinii galuun barbaada. sagantaan hawaasa muslimaa magaalaa Naqamtee fi Wallaggaa qophii seena qabeessa kanatti xiyyeeffate irratti hojjechuun keessummoota gurguddoo garaagaraa waliin mirkaneessee jira. jilli pirezidaantii majlisa Oromiyaa gumii ulamaa'ota Itoophiyaa waliin ta'uun dhaabbata Islaamaa cimaa ijaarsisuuf dhakaa bu'uuraa ifatti kaa'ee jira. xumura sagantaa kanaa booda sirni mallattoo waliigaltee kanaa bakka jilli pirezidaantii majlisa Oromiyaa jirutti qaamota lamaan gidduutti waliigalteen raawwatamee jira.
Haji Yaaqoob Faqqadee an akkan islaamummaa qabadhuuf kan na gargaare quraana qofa osoo hin taane Yesuus Kiristoos yookaan Nabii Isaan nagaa fi raamanni Rabbii isaan irraa haa jiraatum ilma namaa akka ta'an dubbatu jedha. An waggaa 9f amantaa kiristaanaa kan hin tajaajilaa ture islaamummaan naannoo keenya gonkumaa hin jiru jedha. Tajaajilaaf ergan gara magaalaa Naqamteetti darbee hawaasa islaamaa arguu jammare. Kitaaba tokkos amanticha keessatti barreessuuf karoorse. Otoon hin barreessine dura qorannoo amantiilee jiran irratti taasisuun qaba jedhe. Macaafas ta'e qur'aana dubbisu eegale. Yeroo kanatti amantii dhugaa fi haqaa islaamummaa ta'uu argadde jedha. Haji Yaaqoob Faqqadee Taayisaa Abbayin jedhama. Biyya keenya keessa islaamummaa wanti jedhamu hin jiru. Islaama miti nama shari'aa godhatee deemu yoo argine akka wanta inni toshataa jirutti ilaallatu. Haa ta'u iyyuu malee waggaa bara 2008 irraa kaasee magaalaa Naqamtee seeneen argee musliima. Waggaa 9f waldaa kiristaanaan geggeeffamaa ture. Waggaa 9 kana guutummaa keessattis wanti dhugaan jiru naaf hin galle ture. 2017 kitaaba barreessuun jalqabe ture. Gaafa jalqabu dhugummaa kiristaanummaa dhugaa jedhuun adda baasee qorachuu jalqabe. Amantii 4200 addunyaatti kanarra jirtu jedhamee yaadamu keessa macaafa yookaan wangeela nuti pirootestaantiin irraa lallabnurraas ta'ee quraanarraas ta'ee ka quraanim hone macaafa 81 jirurraas ta'ee amantii dhugaanii fi dogoggora hin qabne haqaa laaqaa hin qabne islaamummaa ta'uun argina. Allahu macaafa qulqulluu kan jedhu akkuma hin jirre islaamni Yesuus Kiristoos nama akka jedhu kan godhe amanticha utuu hin taane Yesuus Kiristoos ani dhala namaati ani ilma namaati jedhee dubbate. Maatiyos 23:9 irraa nama lafarraa akka abbaatti waammatina abbaan keessan tokkicha innis waaqarra jira jedha. Ximotewos 1:2 irraa namaaf waaqayyo gidduu kan dhaabbatu namni tokko ergame innis Yesuus Kiristoos jedhama jedha. Namni tokko gara biyya lafaatti ergameera jedha. Innis immoo Yesuus Kiristoosidha jedha. Waaqa jedha utuu hin taane nama waan jedhuuf dhuguma inni ergamaa Rabbi. Egaa kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Fajrul Islaam kan hanga ammaatti dhaggeeffataa turtan sagantaa keenya torbaniiti. Sagantaan keenya torbanii kan guyyaa har'aasitti kan xumuramu ta'a. Hanga sagantaa torbee dhuftuu walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.